Jaalalli akkaan jaaladhuun qaba. Waggaa 3 wajji jiraanne, walaakin har'aan tanarratti hedduu takka natti jijjiirame, mala dhabe jetti obboleettiin keenya tokko. Yooyyaa, ashama harka fuune, jira jirtu obboleeyyan, baga jiraattan. Maarree viidiyoota akkanaa kana hedduu adda dhaabnee turre. Ramadaana wal qabatee egaa ofumarratti focus gochuurraa kan ka'edha. Maarree obboleettiin keenya kun akkas jettee yaada nu dhiheessite yookiin yaada gara kiyyaan dhiheessite, ani immoo gara keessan fidee hundi keenya akka irratti waliin mari'annuuf isin biratti lafa kaa'e jechuudha. Obboleettiin keenya kun nama jaallattee, wal abdattee, jireenya boruu keessatti bakka guddaa kenniteef har'aan tana adeemsota yeroo dheeraa booda ignore na godhe. Barreeffama kiyya hin deebisu, bilbila kiyya hin deebisu. Anaa wajjin haasa'ee yaada jiruuf jireenya wal jijjiiruu qaata dhiise. Hedduu takka cinqamaa jira. Addunyaan natti dukkanoofte jetti. Okay. Obboleeyyan kiyya, viidiyoonni ani asirratti dalagaa ture just osoo na gargaartanii namoota hedduu namoota akkanaa kana biraan kan geettan ta'e, shamarri keenya hedduun irraa fayyadamti jedhee yaadaan jechuudha. Kanaaf mee repost gochuudhaan, share walii gochuudhaan namoota akkanaa kana bira akka gahu taasisaan isiniin jedha. Homaa asirraan argadhu galiin naa galuun jiru waan ta'eef, haa irraa fayyadaman yaada jedhurraa kan ka'edha malee. Maarriyaan amma obboleettii keenya kanaan isinis comment jalatti waa jedhaani, ani gara kiyyaan obboleettii kiyya qaalii, intala shamaraa, jaalalli halaala haraama taateen beektu. Ati isa jaalattuun, inni si jaalachuun, isin lamaan wal jaalachuun jaalalli halaala. Jaalala halaala gara haraamatiitti jijjiiruutu haraama malee jechuudha. Kaan sheekotaa dhiisa. Maarree namni tokko kaleessa si jaalatee, sitti dhufee, si kunuunsee, na jalaan cabin jedhee akka killeetitti akkatti si qabee siin deemaa ture, yookaan wanta sirraa barbaadu san sirraa argatee, erga onnee tee bite, erga onnee tee argate booda gama birootitti ni jijjiirama taanan, kaleessallee wanti dhufeef wanta sirraa barbaadutu jira. Waan sirraa barbaadu san sirraa argate, deemuu barbaade, deemee jira jechuudha. Nama tokko gaafa inni bilbila keessan al takka itti dawwaltanii, al lama itti dawwaltanii, bilbila isinirraa kaasee, rakkinni jiruuf jireenya kiyyaa fi kee keessatti mudatamaa jiru maalidha? What happened? Maal taate? Rakkoo maaltu jira? Maaltu si mudannaan si galee? Maaltu si mudannaan jireenya kana asitti dhaabdee yookiin bilbila kiyya kana ignore gochuu eegalte? Okay. Yeroo barbaade dhufee an akkana busy dha yogguu siin jedhu hin amanin, amanuu hin qabdullee jechuudha. Wallaahi namni nama jaalatu tokkoof, nama bakka qabu tokkoof, nama bakka qabu dhiirallee taate dhalaan, sakandii 15, daqiiqaa 30 nama sanaaf hin dhabdu. Garuu immoo yoo nama sanarraa geeffatte, osoo waallee dalaguu baate bilbila kan kee ignore godha. Gaafa kana ati dhaqxee text itti barreessuun, itti dawwaluun, itti booyuun, sigalee nama sanaaf jecha gatii kan kee gadi buustee, sigalee jireenya kan kee kana bakka akka waan dhuma jireenyaa geetti tokkotti, sigalee ofii keellee gadhiiftee akkuma argite taate sitti gammada malee wanti namni sii godhu hin jiru jechuudha. Sini galee? Kanaafuu maal gochuu qabdanii? Namni tokko gaafa ignore isin gochuu eegalee isinillee ignore godha. Tamam? Jireenya keessan irratti deebi'aa. Ofii wajjin tahaa, dhiqadhaa, dibadhaa. Shamarran keenya, kana isinitti himu, isinii galee. Wanta silaa isin gammachiisu godhaa. Bakka silaa nama san isin yaadachiisu irraa fagaadha. Ebaluun isin yaadachiisa yookiin kun dhiisi ofirraa. Si galee? Ofii keetii wajji deebi, onnee irraa of gammachiisi. Ofirratti invest godhi yeroo kan kee. የተሻለ ይመጣል እንጂ ከዛ በታች ka sanii gadiin dhufuyyuu malee waan sanii olitti dhufa malee, sii galaami? Haqiiqa dhugaan sitti hima. Wanti sanii gadi inuman dhufuyyu. Inuman dhufu, waanuma sanii olii argatta ati ittiin balleessin malee. Si galee? Kanaaf yoo ati jala fiigdee boochee, maaf akkana na goote, maaf akkas taate, maaliif isiin akkanuma siin jedhalaan, ጸጥ jettanii በራሳችሁ ዓለም። Yeroo ofii wajji qabaattanii, yeroo ofitti deebistanii, isinii galee, fayyaa teessan irratti yeroo keessan invest gochuu, qaamaa qalbii keessan sirreeffachuu. Yaa ikabdaal, jaalalli ni ulfaatti nama dhugaan nama jaalate. Garuu nama nun jaalanne jaaladha wanti jedhu hin jiru. Kanaaf nama isin hin jaalanne tokko, nama bakka isin hin qabne tokko, nama dhiphachuu keessaniif yaada hin qabne tokko, nama imimmaan keessaniif gatii hin qabne tokko maala faayidaa? Kadhattee hin deebistu, si galee? Bakka deemuu barbaade deemee jira, gadhiisaa. Gadhiisanii haa deemu. Nama deemuu barbaade muxxunyii ittiin tahinallee mootu, wallaahi laatiin itti rarraatanii bakka ani isa malee jiraachuu hin danda'u maa? Inni maalidha? Oksijiniidha. Oksijiinii addunyaa kanaati. Nama si hin barbaanne gatiin agarsiisuun hin barbaachisu malee. Eegalee olii gad deemtanii waa'ee isaa dubbachuudha, waa'ee isaa yaaduudha, waa'ee isaa olii gad jechuudhaanii miti kan of ijaartan. Ofirratti as deebitanii, isin eegalee, fayyaa keessan irratti as deebitanii gaafa of ijaartan ለተሻለ ነገር ራሳችሁን ታጋብዛላችሁ። Amaariffa kun immoo waan biroon seenaa. Kanaaf obboleettii keenya kana maal jechuun barbaade? Yeroo kan kee isaaf osoo hin taane ofitti as deebisi. Nama si hin barbaanneef daqiiqaa takkaafillee yeroo ittiin kennin. Bakka sin barbaadu, sin barbaadu, imimmaan keetiif bakka hin qabu, dhiphinna keetiif bakka hin qabu. Si galaami bar? Dhiirri tokko gaafa si jaalatu, shamarran keenya dhaggeeffadha. Dhiirri gaafa sin jaalatu imimmaan kan kee xab jettee gadi buutu kun gatii qabdi isa biratti. Gatii guddaa qabdi. Dhiphinni kan kee gatii guddaa qaba. Oh my God. Gatii guddaa qaba jechuudha. Nama isin hin jaalanne, nama kaleessa na okay, kaleessa sun. Bakka har'a sin barbaadne namichi waan birootiin bakka si buuseera. ምንም ማድረግ አይቻልም። Osoo onlaayinii gubbaarratti argitu, osoo bilbila kan kee si'a shan jahatti dawwaltee sirraa kaasuu dhabe, yeroo barbaadetti guyyaa lammataa guyyaa sadaffaas deebi'ee si dawwala taanan, wallahi namichi si jaalala keellee hin qabu, ignore si godhee jirallee. Namichi ignore si godhee jira jechuudha. Si galee, jaalala keellee hin qabu. Wanta isarratti deddeebistee, bilbila kee irratti deddeebistee sammuu kan kee cinqa ooltuuf hin jiru. Cal'isii dalagadhu, yeroo kan kee ofiif kenni, wanta si gammachiisu godhi, dhiqadhu, dibadhu, qulqullaa'ee ጽድት ብለሽ ሂጂ። ይመጣል, hin dhufa. Ka Rabbiin siif qoode, kan jaalalaa fi kabaja sii qabu, kan dumu'a kan kee, imimmaan kan kee al takka gadi buutu isa rifachiisus sii fida Rabbiin, hin beekamu. Kanaaf mira akkasiisan keessaa bahiisin jechuun barbaada obboleetti kiyya. Isinillee koomentii jalatti mee waan jettaniin jedha. Ani gara kiyya nama isin hin barbaanne hin barbaadina, dhaamsa kiyya yeroo hundaati. Naqee tura, ani hannichoodha. Viidiyoon kun yoo isinitti tole copy link gochaa, share gochaa, like nu godhaan isiniin jenna. Ramadaana booda bal'inaan walitti deebina. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.